Maqaan koo Hirphasaa Galaalchaan jedhama. Kanaan argamu godina Shawaa Lixaa Anaamboo ganda Birbirsaa Qullit keessatti hojjetaa misoomaa ogeessa saayinsii biqiltuuti. Guyyaa irraa kana muuxannoo teknooloojii paakeejii guutuu keessaa shoggaraa qamadii irratti muuxannoo qonnaan bulaa adda duree tokko bira isin geessinee isinii hubachiisuu barbaanna. Qonnaan bulaa kunis qonnaan bulaa adda duree ganda Birbirsaa Qullit keessa zoonii Qullit garee misoomaa Haaruu keessatti kan argaman obbo Gurmeessaa Likkaasaa kan jedhamanidha. Muuxannoo baroota dheeraa waggoota dheeraa qabu qonnaan bulaan kuni gara isaaniitti siffinna. Obbo Gurmeessaa, akkami qonnaan bultoota akka keessaniitiif muuxannoo kana qooduudhaafi fedha qabdu eeyyamamuudha isin? Maaliif seeti? Amma ani hojjaa kana gara waggaa 10 wayii hojjadheera. Ani eddan hojjaa kana hojjadhee nan jijjiiran. Namoonni biraas immoo akkasitti hojjetanii jijjiiramanii baheessa. Yoo jijjiiramuu baatan namni yoo dhabe namarraa liqeeffata. Yoo liqaa dhoowwatan nama hata. Waan gadhee dhufa. Kanaaf biyyuuf yoo guddate nam tokko guddatee kophaa isaa miti maasii namarrayyuu deemeetti agarsiisan ture. Akkanatti dhaabaa, akkanatti hojjadhaa. Amma eengadda kaleessa jechaadha. Namoota baay'ee asitti waamee shoggaraa kana nafaana shoggaraa oolan. Amma humna kootti akka hojjetaatti deemees namoota baay'een gorsaa naannoo koos nama baay'eetti agarsiiseera. Namoonni baay'een itti fayyadamaa jiru. Yamamoo ta'uu keessaniif guddaa isin galateeffanna obbo Gurmeessaa. Amma teknooloojii kana qonnaan bultoota baay'ee biratti shoggaraan hin baramne. Qonnaan bulaa baay'een teknooloojii fayyadameeti shoggaraa kanarratti hin hirmaatu. Guyyaa isaa eeganii hanga yuuriyaa sana yeroo jedhame keessatti qonnaan bulaan sanyii barbaadamu sanaaf hin kennine. Rakkoon maalidha jettanii ilaaltu akka keessaniitti? Rakkoon kanarra jiru rakkoo guddaa miti. Rakkoon isaa maal seeti? Rakkoo ilaalchaati. Namoonni dafanii waan haaraa tokko na arganii ofitti fudhachuun baay'ee isaanitti ulfaata. Namarratti eeggattummaa jira. Argani malee hin amanani. Kanaaf malee wanti kun buusuunsaa rakkoo guddaa miti. Garuummoo maal godhu seeti? Akkasitti bo'oo jedduu akka sarara kana jedduu bubuusuunsaa waan ulfaataatti fakkaata. Kana keessa bubuusuun garuu ulfaataa miti. Isaan kaan immoo maal godhu seeti? Akkasitti bubuusuu mannaa bittimsuu wayyaa. Hanqinoon nama isin nuu kaasan baay'ee gaariidha. Kan gara fuulduraatti nama hubachiisudha. Mee amma qophiin isin aldureewwan dursitanii shoggaraa kanaaf gootan meeshaan isin qabattan akkasumas qophiin gahaan isin dursitanii otoo gara maasaa kanaan dhufin taasistan maal maal faati? Isa kana nu ibsuu dandeessu? Qophiin baay'ee salphaadhas guddaadhas. Maaliif seete? Wanti hojjetamu dura yoo qophaa'u baate gaaf sana hanqatee olii gadee kaachuu hin danda'amu. Nuyi ani siruma isaatti iyyuu gaafa qonna jammaru kaaseen arama keessa kaasaa deema. Tokkoffaa. Lammaffaa immoo edda faca'ees inuman arama. Innaa immoo guyyaa 30 guute guyyaa 3-4 kana keessa deemee maatii koo wajjin. Ijoolleen jiru, barattoonni isaan ammoo jiranis dhufanii na gargaaraa jiru. Kunuun kan bira jiran. Jaartii koo nama ollaa koollee wal gargaarreet akka barataniif keessa dura aramaa isaa kaasna. Sanaan booda har'a gaama maal hojjechuu jechaadha. Xaa'oo adii sanas bitadheera. Hamma lafa kana ga'u nan beeka. Isa biteetan kaayee. Eedan isa bitee kaayee kanammoo natti maniiru. Hojjannoon diree misoomaa ijoolloon yeroo hundaa dabira dhufaniif akkanatti fayyadaminaan jedhu. Haala natti himamu sanaan immoo nan qabadha. Kanaaf xaa'oos qopheesseen namas nama shoggarus kotkotaallee hunda isaallee seera isaatiin mijeessineet. Qopheessineet akkasittiin hojjenna. Nama na sannas illee seeraan bo'oo keessa akka buusu. Midhaanitti akka nanqisne akka hin dabarsine akkasittiin kan hojjetu. Yaanni isin amma nu ibsitani baay'ee namatti tola. Yeroodhaan itti qophaa'u keessan xaa'oo qopheeffachuun keessan akkasumas humna qabdan gara hojiitti jijjiirtanii hojjechiisuun keessan baay'ee kan namatti tolu. Yeroo jedhamu keessattis immoo faca'ee torban lama kaasee
yero minaan kun biqilee aramaan qabachuu danda'utti yeroo isaa eegdanii aramaa sana jalaa balleessuun keessan baay'ee kan namatti toludha. Oomisha kanaafis bu'aa gaarii kan qabudha. Mee ammammoo itti aansitanii yeroo ittiin shoggaramu yeroo isaa fi hanga xaa'u akkasumas gosa xaa'u sana nu ibsuu dandeessu? Egaa siruma isaatti iyyuu yeroo baay'ee waan baranneef yeroo baay'ee nu barsiisaniiru. Hojjetan dirree misoomas bakka adda addaatti baranneerra lafa hektaara tokkoof xaa'oo kumtaala lama akka nu barbaachisu hin beeknu. Kumtaala lamaan nu barbaachisu sana keessa ammoo yuuriyaa kumtaala tokkodha kan hektaara tokko barbaachisu. Kiiloo 33 gaafa facaasan itti dabalee facaasa. 67 isaa hafeemmoo midhaan kanatti ittiin shoggarra jechuudha. Inna sana qopheeffadhee dura waanan haala isaa beekuuf waanan yeroo baay'ee itti fayyadamaa tureef waanan beekuufis akkasitti kaayetan akkasittiin itti fayyadame. Kanaaf yeroon isaa ammoo guyyaa 35 hanga 40 wanti silaa midhaan kanaaf barbaachisu. Isa yoo ta'u geenyan immoo jedduun aramaa maaliifan jalaa buqqisa seeti. Aramaan as keessa taa'u kun xaa'oos lafa keessaa sana jalaa nyaata. Innan xaa'icha nyaate qamadichi inni yoo mana jalaa buqqata. Kanaaf eeguun irra barbaachisaa eegeera eegaatii akkasitti itti fayyadamna malee gartokkee hojjetanii gartokkee dhiisan callaa namni sana hir'ata. Guyyaa 35 hanga 40 immoo kan itti fayyadamnuuf maaliif seete midhaan kun yeroo dargaggummaa isaati. Yeroo inni xiqqoo shi ol cimu, yeroo inni dhaluu danda'u, yeroo inni gabbatu qammata. Yeroo kanammoo ilbiisonni kun aramaan kun wantoota adda addaa jala jiru taanaan midhaan kun isaantu nyaata isaa harkatti qaba. Of hin jaalatu, hin gabbatu, hin dhalu. Kanaaf akka inni dhalee seeraan callaa gaarii kennu akka ilbiisota biraa balleessinee kunuunsuu yeroo kunuunsatti barbaachisu waan ta'eef kanaaf yeroo kana keessatti itti fayyadamna. Tolekaa yaanni sinuu kaasitanii baay'ee baay'ee kan nama barsiisudha obbo Gurmeessaa. Haalli itti fayyadama yuuriyaa keessanii yeroo guyyaa facaasaa tokkorra sadaffaa yuuriyaa NPC wajjin waliin maktanii haalli isin itti fayyadamtan akkasumas guyyaa shoggaraa faca'ee guyyaa 35 hanga 40 gidduutti haalli isin ittiin fayyadamtan fi maaliif akka itti fayyadamtan illee nu ibsitaniitu. Kun immoo maa inni sanyiin yeroo kanatti yeroo inni jabaatee idda sirriitti baafatee dhala dhaluu eegalu akkasumas immoo firii gaarii kennuudhaaf sadarkaan kun sadarkaa murteessaa ta'uusaa nu ibsitanii jirtu jechuudha. Mee amma kaa akkamitti akka fayyadamtan tooftaalee isin ittiin yuuriyaa kana naquu fayyadamtan nu agarsiisuu dandeessu obbo Gurmeessaa? Egaa kootu kaa noo sittan agarsiisa maal hojjetaan oolaa achi qarqara irraa qabnee siyaasii hojjetaa dhufu wayya. Eeshi beenaa kaa eeshi. Eeshi. Saantii bashaan irraa butaattanii nu barsiisan miti. Isa oliis isa gadiis akkan tuqnetti jecha. Jedduu kanatti kun akkasitti naqna. Gas gooneetu. Akkasitti nasaan nasaa deemna. Kootta warri qofortan immoo maal dhaabbattu jool? Atiis kootta siin gurmaa. Eela sirra. Tumaa kanarra maal abbaasa? Egaa akkasittiin irraa saantii bashaan yookaan immoo waan hangasii irraa qabneetu buusna tokkoffaa. Lammaffaa immoo isin buusne kana yoo jechaadha. Garagalchuu qabna qofforaadhaan irra garagalchina. Hammam saantii bashaanii hanga 7 jedhama isa kana gaati. Ilmaamumaan hin ukkaamsina. Maaliif ukkaamsina? Wannan kun xaa'oon kun amalisaa amala dafqee bada yoo qilleensarra ture. Akka inni dafqee hin banne biyyoon qabnaa fi biyyoon innaa qabeef isa kanaaf nyaata ta'a. Achaa malee godaatti bitimsine yoo dhiifne nu jalaa bada. Xaa'oo kana maaliif sanyii irraa fageessineme? Hin quba kaa jala hidda isaatti yoo dhufe. Eeshi yuuriyaa kana haala kanaan fayyadamuun keenya bu'aa maalii qaba midhaan kanaaf? Egaa yeroo kanatti fayyadamu jechuun midhaan kun amma yeroo guddina isaatiis hin jedhe durayyuu. Yeroo guddatu kanatti nyaata barbaada. Namni illee bara yeroo dargaggummaa isaa nyaata gaarii nyaatee qaamni isaa jabaata. Kanaaf callaa gaarii akka kennuuf akka inni midhaan sirrii ta'ee dhalee dabaluuf yeroo kanatti itti fayyadamuu barbaadna. Eeshi obbo Gurmeessaa amma yaadni isin nu kaastanii baay'ee gaariidha. Akka nama ibsitan kanaan ani barbaadu. Mee tumsi teknoolojii kana yookiis immoo shoggaraa kuni as keessatti isin deeggare callaa kanas akka gaariidhaan argattan isinii taasise maal maali? Isa kana ibsaa gabaabsa. Yeroo baay'ee yoon fayyadamu
yeroon kotkotee akkasittiin shoggaree itti fayyadame lafa hektaara tokkorraa lafum kanarraa jechaadha kumtaala 82 wayiin argatte. Yeroo tokkommoo dhiisee tan kumtaala 40 wayii argatte gartokkee hir'ise jechaadha. Kanaaf kuni bu'aa guddaa qaba. Harka gimmaasha dabala kan inni kaan dabalurra qonna isaa maal maasaarraa shoggaruu fi xaa'oo adiitti kennuun kun immoo callaadhaaf baay'ee dabaltii qaba. Akkasitti ani amma kanadha. Kana namaallee dhaamuu barbaadu jechaadha. Obboloota koo warra qotanii bulan akka kootiif kanan dhaamuu barbaadu. Hojjaan kun baay'ee hamaa miti sodaatanii dhiisu malee otoo hojjetanii hamma isa qotanii caala inni kun immoo bu'aa fida. Hin dabala callaa dabala galiin namaa gala lafa xiqqoorra waan guddaa argatu guddina dhufa. Kanaaf shoggaruun barbaachisaadha. Xalaata midhaan keenya biraa balleessu jechuudha. Shoggara jechuun kan biraa miti. Midhaan keenya immoo innaatti tole hin gabbata. Kanaaf midhaan immoo itti tolu baannaan nu jalaa qaccacce wayiin gadi gumaa gaarii nuun kennu gahaa nuun kennu kanadha rakkoosa. Eshi gaabboo gurmeessa akkaataa itti shoggara shoggarru nu ibsitanii jirtu hanga fayyadamaa fi haala fayyadama yeroo isaallee waan baay'ee yeroo keessan aarsaa gootanii wajjin hin turtanii qonnaan bultoota akka keessaniitiif barnoota kennaa turtaniitu jechuudha. Kanaaf egaa yeroo keessan wajjin dabarsuu keessaniif guddaas hin galateeffannaa jabaadhaa gara fuulduraattis akkasumatti itti deema oomisha keessan ol guddisuudhaaf yoomillee shoggaraa kana akka hin dhaganne isiniin jedha jabaadhaa isin bukkee jirra jabaadhaa nagaata. Eeshi gaafiicha kumaarree koo eegaa bunallee dhugi. Haa guyyaa biraanuu baay'ee. Maal akkanatti deemtaa gurraa daandii irra. Jabaadhaa maal akka.